Kamna gaajirtu ashamaar kafuune galata kaaliqaa walitti deebine bilisaan jiraachuu kan durii dheebanne afaaniin sobamuu malee dheebuun baane har'arra boru wayya jechuudhaaf obsine amma afaan keenya huu dubbachuu dadhabne. Yaa Rabbi maal wayya jiruudhaan gubanne biyyuma keenyarra jiraachuu dadhabne ifaan bilisummaa biyya keenyaan hifne dukkanni gabrummaa har'as hin bariine waraaboo yuusaaraa kunoo afaan banee bineensa guyyaadhaa qallabuu dadhabne tokkumaa fi lamaan kunoo hidhaa dhumne jiraachuun hin taane mataa qaqqabanne aalleen jechuu qabna bakka jirruu kaane. Jirra har'a geenye hin jirru seenaa guyyaan dabarsuudhaaf mataa qaqqabannaa kunoo tuffatamne keenyumaaf jibbamna akkuma kubbaadhaa dhiitichaan tumamna birruma dhibbaatii walitti bitamna numatu wal nyaate tokko maal komanna. Walloo ta'uu kiyya nan boona ofitti walloo sodaan qabdul man naftenyaati kan nufichisiise bitamaa garaati guyyaa Oromoodhaa halkan duula nutti dildila ta'aniif diina Oromooti isaan irraan dhuftee naftenyaan nu nyaatti qeerroo lafaa ka'a mudhii hidhadhaati. Isaan eenyu jechaan gaafin ta'isitti anis atis beetta warra abbaa garaati kafan walitti qabuun kun hanga yoomeeti. Hojiin abbaa garaa wama nama aarsu araara jedhanii maa biyya dhamaasu kun araara maali diinaa karaa baasu araara barbaannaan ijoollee hidhaa baasu osoo hidhaatti diinni ijoollee dhamaasu kuni maal jedhamu maraaraa kaasuun. Qeerroo man hidhaa abshiriyaa jajjabee diinni sin ukkaamsu sagalee sin qabee nu jalaa yaadinaa kun ajala darbe ifti dhufuun oolu yoo dukkanni darbe mishaa badaa keessan seenaanis katabe meeganaa dubbanne yoo guyyaan kun darbe. An dubbatuun dhiisu itti diddeebi'ee diina ba'aa humnaa olii nutti fe'e hamma yoomittana namni jala taa'ee firraa buusuu qaba tokkummaadhaan ka'e. An beekumsan qabuu naaf godhaa dhiifamaa dhaamsan siniif qaba ishii obbolummaa. Carraan keenya amma yaa walloo lamumaa gabrummaa baadhanneen teenyu waggaa kumaa tokkoffaa baratuu lammaffaan lolumaa biyya ofiitiif lolaa yoo dhumtanis dhuma diina hulaas hin dhufte loluun jihaaduma. Fuulachi deeffadhe dhuma dubbiiti yaa Oromoo warri Oromiyaa sabummaadhaaf jecha walloon sinitti yaa gurran qabatinaa nu jalaa dhagayaa nutti hin callisinaa sagalee nuuf tayaa rakkoof bal'inattis numa waliif wayya. Silas walii nahuuf dhabuuf tuffatamne waliif hadirmannu kanallee hubannee diinaaf sooran taanu gargar faffacaanee yoo fagoo jirrus wal jalaa owwaannee Oromummaa qofaaf tumsa walii buunee haa deemnu fuuldura harka wal qabanne. Tokko ammas dhibeen koo wanni na bobeessu warra bichuu jedhee diina nutti faarsu. Le Oromoo Yisraa kaalsarraa dammoo dantaa yellemlassu Oromoo dubbateef ani isan faarsu nama dhiiga Oromootiif hin qabne naasu. Wallaahi Oromoon tun waan dhabdu abaarsaa miliyoon 70 silaa yoo lakkoofsaa xiqqaa nu geenyetu ammoo nu xiqqeessa kabajaa hin qabnu akkuma kaleessaa. Har'as dhumaa jirra jaarraa 21ffaa keessa galatooma a'uudhu billaahi an kanan dubbadhu asumattan dhiisa. Akkam nagaa jirtu ashamaar kafuune galata kaaliqaa walitti deebine bilisaan jiraachuu kan durii dheebanne afaaniin sobamuu malee dheebuun baane har'arra boru wayya jechuudhaaf obsine amma afaan keenya huu dubbachuu dadhabne. Yaa Rabbi maal wayya jiruudhaan